دينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللجهال مال بكم سي إمامك أبيني مأموم بكم سي وامرتيسك أبيني رتي مرتيفة مجد نما دوين الرب سينا جد رسول رب مالي فاركي ستي متاني جنان بر قمنا دلي دي جدين هي جنان harki itti namatti ane jette takkaa rabbi wallaala ragaa godhateen beeku tokkochummaa isaa akka samii fi ardii tana harkaa qabu ufii ragaa ufii bahee malakaa itti ansee nama waa beeku ragaa godhate qur'aana mana hidhaa keessa taa'ee yeroo 80 kattame أن الله سبحانه وتعالى خلق الملائكة عقولا بلا شهوة ربي ملكا أكلي تقول شهوة فديد أرغتي إلمنا ما أومي شهوة تكني أكلي اللي تكن بهائم أمو بيلد أومي أكلي أرغتي شهوة تكني نمني أكلين إسا شهوة الرجالة ملائكة تدقب نمني شهوان أكلي جالت بهائم تدقب namni gaafa lafa ollufu ilma namaa ta'ee ardii tanarra jiru bakka bu'aa rabbiiti bakka bu'aa rabbii wallaalaa ta'uun qabu nabiyallaahi aadam sababni inni sujuuda kabajaa malakaan nuurarraa uumamte tatakkaa rabbi diddeen beeyne isaa sujuuddeef guddaan beekumsaan namni gabbartii haqan godhatu garuu نبي الله آدم سببني قدام ملكان سجود لفكيتف قدام علمي دان بكمسي كبجة ستي قد أو الفنا ستي قد العلم يرفع بيتا لا عماد لها من أتوبان كمن أتوبات قد والله أمو من تولي جارة ميجر ديقب والله أعظم مصيبة في الكون musiban guddaan ardii tana keessa maal yoo jettam wallaalummaadha ani mi'aa takkallee dhandhamee takkaa mi'aan garre jedhe waan aga ilmii waan aga beekumsa waan aga waa beekuu mi'aa'u takkaan garre jedhe Ibnu Taymiyaa kanaafi yaa nama lafaa ol dhufu dargaggeessa waa baradhu amiira nama beekumsaan biyya hogganu taata wallaalaa namaan ta'in nama harreetii sutaata jedhan maaliif akkana jedhan bineensota rabbi uumee lafaa qabu keessa wanni akka harree gowwaan jiru bineensota rabbi uumee lafaa qabu keessa wanni akka harree sagalee fokkatu jiru aalimni tokko harree tana wasafe gangalata beeyti dhiituu beeyti fe'amuu beeyti dhuufuu beeyti jedhe rahmatullahi alayhi harreen tahin nama wallaala nama barri dhufaa darbaan hundi wallaala nyaatu waa baradhu ati gaafa beekumsa tokko barattee waa lafa keewwattu taate beekumsa facaaftu taate ilma yoomillee hin duune dhalte jechu osoo ati qabrii jiraatte dalagaan namaa yoo cittu sadiin cittu jedhe rasul rabbi san keessaa beekumsa ati si duubaafi تنمني إلى قيام ساعة وللرعد على دي مسني رضينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللجهال مال فإن المال يفنى من قريب وإن العلم يبقى لا يزال جالن قود ربي نتي نوف بكم ستجرى ولا التوسف قبين تجرى beekumsi imaama qabeenyi ma'muuma beekumsi waa murteessa qabeenyi irratti murteeffama jedhe qabeenya qabaatteef murtii kennuu hin dandeettu beekumsaan murtii kennitaati imaamu daarul hijra maalik ibnu anas gaafa tokko intalti wahii duute intalti duunan tokko janaaza kana dhiquu dhufte janaaza kana harka isiitiin dhooyte hintala gumna dalaydu jettee dhoofte rasuulli laa tasubbul amwaata nama du'e narrabsinaa jedhe rasul rabbi
intalti tun duunan harka itti ol fuutee gumna dalaydi jettee dhoofte harki itti maxxanee ture mee haa buqqa'u fidaa mee nama harka kana buqqisu gariin murtii kennee tuni jirtuudha nama du'e qaamarraa kuturra kana harka kunnee wajji awwaaluu qabna jedhan kuni ammoo dura'uu duutee jirti qaama nama jirurra ka du'e kana kutuu wayya jette ikhtalafa alculamaa irratti wal dhaban ture namni marti wal dhabnaan xaalayaa Maalik ibnu Anas itti barreessan akkana wal dhabaa jirra ati keessatti maal jettaa jedhaniin hukmii kana keessatti dura gaafadhaa jedhe Imaamu Maalik maaliif harki itti maxxanee gaafadhaa jedhe san booda himna akkanumatti hukmiin goonu jedhe Imaamu Maalik boodan gaafatanii maaliif harki sitti maxxane jennaan bar gumna dalaydi jedhee dhahee jennaan harki itti na maxxane jette akkana jetti amma hoo maal jetta jedhaniin akkas taatu rabbi qur'aanatti walladhiina yarmuuna almuhsanaat thumma lam ya'tuu biarba'ati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda dubartii homaa ofirratti quban qabni namni gumna dalaydi jedhee maqaa isii balleessu 80 garafaa jedha rabbi halangee 80 garafaa san booda harkiin buqqaa jedhe Imaamu Maalik dhufanii halangee irra dhaabani intala tana yoo 80 garafan harkiin ka'e beekumsi du'a jalaa si baraara wallaalli ammoo si ijjeessa gadaaxum warra banii Israa'el keessa nama tokko lubbuu 99 ajjeesedha Rasuul Rabbi irra beekaa lafaa barbaada soqee jalbaaba uffatee nama taa'u tokkotti qajeelchan yaaboo tawbaan naanii jirtii jennaan deeminarraa jedhe 100 siin guutadhe jedhe osoo beekumsa qabaateen du'u ture namni kun gaafin dhiisne barbaadaaf ka'e namni kun irra beekaa nama argatee san booda rabbi jidduu keetiif jidduu rabbi omtuun jiru tawbadhu jedheen beekumsi du'a jalaa si baraara yeroo garii wallaalle ammoo lubbuu tantee halaaka kanaaf nuti marti namni lafaa dhufu beekumsa kana haa barannu diin keenna haa barannu malee aduu ifirra deebisuu hin dandeenyu beekumsa malee dubbata hin dandeenyu namni beekumsa hin qabne wallaalan namni akka isaa namaa gad jiru hin jiru takkaa rabbi wallaalaa ragaa godhatee hin beeku takkaa rabbi wallaalaaf ragaa barbaadatee hin beeku tokkochummaa isaa akka samii fi ardii tana harkaa qabu ufii ragaa ufii bahee malakaa itti aansee nama waa beeku ragaa godhate يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات نما صدركا غتيق ابو نما الفود كيسا مؤمن توتا كيسا نما وابيك والفود ربي بكم سان ربي ها غبر عبادك ان بكم سان ها